Ukhraa, yeroo biroo kadhaa tanteetiin maletti, yeroo tam? Kunoo laal yeroo beeysisa goone kalee meeqaan je? Saddeetiin jee moo meeqaan je? Eh? Waqad adda subhaanahu wa ta'aalaa min tilka ni'ami saddeet wayta beeysisa goone gara haadha keetii maa yuuhaa waan waahii goone. An iqzifiihi fi taabuuti. Waan waahii goone an iqzifiihi derbi jechuu fi taabuuti Muusaa derbi jechuu sanduuqa gartee keessatti. Faqzifiihi fil yammi. Derbi gartee jechuu sanduuqa san fil yammi bahar keessatti derbi jechuudha. Falyulqihil yammu. Ni falyulqihil yammu ni darba bahariin ni darba. Bisaahili. Moggaa gartee baharitti bahariin ni darba bisaahili moggan ni darba. Yaakhudhuhu aduwwun lii wa aduwwun Moggatti ni darba. Ya'akhudhuu duuba isa ni fuudha aduwwun lii xilaanni naa ta'ee fi wa aduwwun lah xilaanni isaa ni fuudha. Wa alqaytu niin darbee sirratti mahabbatan minnii jaalala gartee narraa taate sirratti niin darbee. Walitusna'a alaa aynii. Akka gartee guddifamtuufi alaa aynii tika kiyyarratti tika kiyyarratti akka guddifamtuufi argaa ija tiyyaarratti akka guddifamtuufi. Idh tamshii ammaasiis akkana gartee dhugaadha sirratti ni idh yamshii tamshiidha moo wayta gartee obboleeytiin tantee deemtu sirratti tan qananiine. Fataquulu. Ka isiin jettu. Hal adullukum. Isin qaceelchuufi. Alaa man yakfuluhu. Nama isa kanaaf if qabu irratti isin qaceelchuufi. Faraja'naaka. Faraja'naaka duuba si deebifne. Ilaa ummika. Gara haadha kan keetii si deebifne. Kay taqarra aynuhaa. Akka das jettuufi. Kay taqarra jechuudha ilaa ummika kay taqarra eynuhaa. Ijji isii akka das jechuufi. Walaa tahzan akka gartee hin rifanneefi. Waqatalta nafsan. Ni ijjeefte jechuudha ammaas nafsan lubbuu ni ijjeefte. Fanajjaynaaka. Nagiya si baafne. Minal ghammi. Yaada jalaa nagiya si baafne. Wafatannaaka futuunaa. Si mokkorre jee jechuudha futuunaa. Si mokkoruu si ni mokkorre. Falabithta siniina. Duuba gartee ni teesse siniina. Ni teesse jechuudha siniina. Amata hedduu ni teesse. Fi aali madiyana. Ganda madiyan keessa amata hedduu ni teesse. Thumma ji'ita alaa qadarin yaa Muusaa. Eeganaa ni dhufte jechuudha alaa qadarini. Wayta Rabbiin siif qaddare irratti ni dhufte yaa Muusaa yaa Muusaa jedheeni. Wasxana'tuka linafsii. Baay'illama guyyaa gartee Rabbiin gartee sii godhe irratti ni dhufte. Wasxana'tuka linafsii si maraxe yaa Muusaa si maraxe linafsii lubbuu tiyyaaf si maraxadhe lubbuu tiyyaaf si maraxadhe. Idhab deemi antaatii fi wa akhuuka. Obboleessi kan kee deemi. Bi'aayaatii. Sii fi obboleessi kee deemi. Bi'aayaatii. Mu'jizaa tiyyaan deemi. Hujjaa kiyyaan deemi. Walaa taniyaa fi Walaa taniyaa zikrii. hin laafinaa. Walaa taniyaa jechuun hin laafinaa fi zikrii. Na gartee yaadatuu keessatti. Idhabaa ilaa fir'auna. Ee, fi zikrii na yaadatuu keeysatti, idhabaa deemaadha, ilaa fir'awna, gara fir'awnaa gartee deemaadha. Innahu xaghaa. Ee, innahu fir'awnaa kun xaghaa jechuun ni qooqee. Faquulaa Takkaa lahu. wasanaa bi, fir'awnaan kun innahu xaghaa, inni ni jallate, yoo'aa wasanaa bihee. Yoo gartee ni bataraanne faquulaa lahu isaan gartee ja'aahii. Qawlan layyinan. Jecha laafaa ta'e isaan jedhaahii. La'allahu yatadhakkaru. La'allahu likay akka gartee inni gartee gorfa la'allahu yatazakkaru kay yatazakkaru la'allahu ni kajeelama gorfamuun isaatii. Aw yakhshaa. Aw yakhshaa. Takkaawuu gartee kana Rabbii ol'aane gartee sodaatuun isaa ni kajeelama. Qaalaa Rabbanaa. Qaalaa gartee ni jaan rabbanaa yaa Rabbii keenya. Innaa nakhaafu. Innaa nakhaafu nuti ni sodaanna. An yafruxa alaynaa. Nurratti wasanaa bahuudha sodaanna. Aw an yaxgaa. Aw an yaxgaa. Qaalaa rabbanaa innaa nakhaafu an yafruxa alaynaa. Wasanaa bahuudha sodaanna nuti. Aw an yaxgaa. Takkaawoo gartee jallatuu. Jallatuudha gartee sodaan ow an yaxakaa nu jallisuu innanaa ee qaalaa rabbanaa innanaa nuti innanaa nu lamaan nakaafu ni sodaan wasanaa ba'uu nurratti ow an yaxakaa takkaa nu jallisuu ni sodaan nu jallisuu takkaa'uu jallatuu Wasanaa ba'uu nurra jechuun akka hin taane nu godhuu jechuu. Nurratti hisaabaa bahuu, takkaa'uu nu jallisuu. Qaala Allaahu Rabbiin ni jee laa takhaafaa hin sodaatinaa. Innanii ani ma'akumaa isinii wajjiin tahaadha. Asma'u wa araa. Isinii tumsuudhaan asma'u niin arkaa wa araa. Asma'u niin dhageha. Wa araa niis niin arka. Fa'atiyaahu. Idh ooheynaa ilaa ummika maa yuuhaa. Rabbiin akkana je'een, qad uutiita su'ulaka yaa Muusaa, yaa Muusaa kadhaa kadhatamte kannamte. Walaqad manannaa aleyka marratan ukhraa yeroo birootu sirra qananiineetuman jirru yeroo birootuu sirra qananiineetuman jirru kadhaan maletti wanni Rabbiin irra qananie 8 Tokkoffaa, Idh ooheynaa ilaa ummika, wayta waahyii goone qananiine sirratti gara haadha keetii, Idh ooheynaa ilaa ummika, iziin zarfiin tun manannaa dhararre, iziin zarfiin tuni manannaa dhararre. Wayta beeysisa goone gara haadha keetii qananiine. Maa waan yuuhaa, waahyii godhe, goone, waan waahyii goone. Walmuraadu min haazal wahyi wahyu ilhaamin, waahyii ilhaamaati, ta beeysisuu, akka ayaata qur'aanaa ka birootti. Wa'oohaa rabbuka ilan nahlii gara kanniisaa beeysisa goone ka je'e qalbii isii keessa darbe qalbii isii keessa darbe min ittikaazi taabuutii sanduuqa tolchi jechuu Anigzi fiihi Muusaa kana darbi ani mufassiratun bimaanaa ey Wanni beeysifni godhame kana. Li'anna alwahya min baabil qowl wa ma'ana alqazfi huna alwadu'u kaayu. Darbii isa kana fil yammi. Sanduuqa san darbi fil yammi. Baar keessatti. Muusaa kana sanduuqa keessa kaayi. Isa darbi sanduuqa keessatti. Sanduuqa san baaritti darbi. Falyulqih lyamu bahariin ni darba sanduuqa bissaahili ay bixarafihi fiinxee isaatti walaysa almuraadu alqazfu bilaa taabuutin walyammu niilu misra yamaniin baariin muusaan itti darbame niilii misraati Fii qowli jamii'il mufassiriin, bishaan biyya Misraa, Walaqad manannaa aleyka hiina qulnaa lahaa da'ii, kaayi assabiyya almawluuda fi sanduuq, fa'alqi sanduuqa fi bahri niil. Niil, kanuma ammarraa haasawuu jirtu kana addunyaan maa nu duraa hiitanii ni hiinaa. Isin isaan gargaartanii maal gargaartanii haasawni dheeraadhaa miree kana ni beeyta. Min feennaan jaan jarri biyya Misira Masjid al-Khayf keessatti bakka hedduutti hedduu achi wajji teenyee walitti haasawuu ture. Masjidal Khayfi keessatti bakkattiin naa fi isaan wajjiin wali saahiboomnee waliin masjida keessa ture. Min feen min Itoophiyaa. Ah, laa nuhibbukum. Qad sadattumuuna almaa. Faqultu ana sadda man sadda inni la adri. Sadda man sadda. Akkanumaan jaan birraa sadda man ka cufee cufeetii duwwa irraa hin quba qabaayin. Isin bar warra bishaan keenya cufe. Warra bishaan keenya cufe. Sadda man sadda. Karaa gabaabaa deemuudha. Dubbiin dubbii siyaasaa galti yookiin. Haayya. Baariin baarii sani. Baariin baarii sani. Falyulqih liyammu bisaahili xarafa gartee isaatti darba. Baariin kan biyya Misraa sun xarafa darba. Eh? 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 Baara bishaan guddaan hundinuu bara tanaas baara numa jettaani. Cufa waan guddoo tokkoon baara numa jaaniin bishaan guddaa tokko. Nama nyaatu. Eh. Hayya. Bixarafi walammaa kaana ilqaa'ul bari yaw bisaa'ili amara amran waajiban. Ya'akhuzuu isa kana ni fuudha. Aduwwun lii wa aduwwun lah. Xilaata kiyyaa fi xilaata isaa fuudha. Eh. Aduwwun lii wa aduwwun lah. Aduwwunii kana nakiraa gartee godhuun lachuu ya'akhuzuhul aduwwu. Xilaatichi beekamaan hin jenne. Silaa Fir'awnaan beekama. Nakira godhe aduwwun lii wa aduwwun lahu jechuu. Lilmubaalagha honga gayuudhaaf. Wahuwa Fir'awna Fir'awn. Akkamitti xilaata Rabbii ta'e? Bi'itibaaril waaqii likufrihi. Muusaadhaaf akkamitti xilaate bi'itibaari maa ya'uulu ilayhi. Wamaa law zahara li Fir'awna haalu Muusaa laqatala. Wanni Fir'awnaan ganaa wanni Muusaan ganaa dalaguu ta'u Fir'awnaaf osoo mul'ate mucaa kana akkam godha? Foon isaa nyaata kana qac qac godhe. Hayya. Walammaa wajadahu fil yammi inda shajara sammaahu Muusaa. Walammaa wajadahu fil yammi inda shajari sammaahu Muusaa. Muusaa jechuun maan kun maali? Muu aslul miyaayi muwahun. Aslii maa'ii maali jenne? Muwahun jenne muwah muwah muwahun. Asliin baabaatiis bawaba. Asliin bishaaniitiis muwa. Huwal maa muu Muusaa jechuu mire muun bishaan muun bishaan walammaa wajadahu fil yammi inda shajar hogguma fir'oownaa Muusaa kana bishaan keeysaa muka keeysaa arke Muusaa je'een. Muusaa je'een. Hin ta'uu jeen nama wali qabu. Hin ta'uu jeen. Hin ta'uu jeen. Hin ta'uu jeen ka amin hin deebisaa. Muusaa saan muun bishaanii jenne saan ashajar muka jenne. Wa ahabbahu hubban shadiidan laa yakaadu yatamaalaku sabru anhu wa zaalika qawluhu ta'aalaa jecha Rabbii olaaneeti wa alqaytu alayka mahabbatan minnii. Duuba haatinoo gaafa isaatiitu kanaan yaame jenne haati kam jettee yaame? As duratti Muusuma jettee yaame. Rabbiinis Qur'aana keessa Muusaa uma jeen. Laal. Maqaa haati yaamteenii fi maqaa gartee inni yaameenii wal gala. Inni muka keessaa garraan Muusaa jeen. Haatinoo achi duratti Rabbiin akkuma fedhe qaba. Xintumaa'u akkana dalaguu ta'ame. Qalbii isii keessa fidee Muusaa baasiifi jetteen. Amma nama tokkootiitu aalim baafata. Aalim jechuun maali? Eh? Beekaa jechuudha. Sheeka jechuudha. Aalim. Eh. Aalimaati baafteefiiti ka'ee sheeka ta'e. Isiin akka sheeka ta'uuf baafte maqaa namaa tokko dhageesseetuma ka tolu aalim jetteen baafteef. Fakkeenyaaf akkana. Ee wanni akkana jiruuf maal? Du'a yogguu fir'oownaan kan akkana ta'uun baase haatinoo maal baafteef akkanaan hin jenneefin firraa ulaa gad cufee bar. Ee wa alqaytu waa saddeeti jenne lammeessaan wa alqaytu alayka sirrattiin darbe yaa Muhammadoo jaalala narraa taate qad rakaztuhaa fil quluubi wa zaraatuhaa fiihaa qalbii ilma namaa keessa jaalala tanteetiin kaayi namni tokkolleen beeysu laa yakaadu yasbiru anka man ra'aaka namni si arke hundinuu suma jaallata walizaa ahabbaka aduwwullaahi kanaaf xilaattichi rabbiilleen si jaalate je Jaartiin isaalleen si jaalate je'een. Hiina qaalat qurratu eynin lii walaka laa taqtuluuhu asaa an yanfa'anaa aw nattakhizahu waladaa. Dasii ija tiyyaatiin kakadhee mucaa kana hin ajjeesin kayra wa kayraatii mucaa hin ajjeesin ilma godhanna. Nu fayyada. Ruwi annahu kaana alaa wajhi masahatu jamaalin wa fi aynihi mullaaha laa yakaadu yasbiru anhu man ra'aah. 2 waa saddeeti jenne. Sadeessa walitusna'a waliturabbaa akka guddattuufi haala kownika alaa ayni. Ay mutalabbisan saahiboomaa haala taateen bihifzii wa ri'aayatii si tiiysuu kiyyatti si tiiysuu kiyyatti walitusna alaa ayni walitusna jaarraa majruurii walitusna alaa ayni sirratti jaalala derbe achi rarre muta'alliqan bi alqaytu Wattaqdiiru alqaytu darbe sirratti almahabba jaalala liyu'dif alayka akka gartee sii rifatuuf walitarabba akka guddattuuf bishafaqati sii rifatuudhaan haala kownika haala ati saahiboomaa taateen tika kiyyatti si tiysuu kiyyatti wa ana muraaqibuka naa si eega naa si tiysa kamaa yuraa'i rajulu ashay'a Afreessaan iz tamshii wayta gartee deemtuu taateen hii obboleeytiin tantee Maryamiin shaqiiqatun lahu obboleeytiin tantee Maryam wayta gartee deemtuu taateen sirra qanani'e sirra tola oole Maryam wayya ghayru ummi Iisaa Maryamiin tuni Maryamii haadha Iisaatii miti. Iziin zarfiin alqaytu rarre alqaytu rarre wayta gartee obboleeytiin tantee deemtuu taateen sirra jaalala derbe akkas tahuu wajjiin waan Rabbiin isaa kanne ta afreeysaati. Waalqaytu alayka mahabbatan minni hiina tamshi ukhtuka tatba'uka muta'arrifatan hattaa wajadatka hamma si agartutti wasaadafatuhum yaxlubuuna laka murdiyan obboleeytiin tantee fir'oownaa fi jammaa isaa qunnamte Haala isaan siif nama luuysisan barbaadu jiraniin hatta xarruu ilaa taxbi'i nisaa kamii dubartiiti jala isa kan oofu ilaa taxbi'i nisaa hatta xarruu hamma haajamanitti qinqamanitti kamii dubartootaa kanniinaa فتقول لفرعون وآسيا فلما رأت منهم ذلك. Ja'at ilayhi mutanakkiratan, wallaalamtuu taatee jedhe. Eh? Eh? Manannaa kan wayta idh tamshii ukhtuka, wayta obboleeytiin tantee deemtuu taate, jaalala sirratti darbine, sirra qanani'uu waliin. Manannaan mee sa akkasumaan godhu jira bar. Hayya, hal adullukum, isin qaceelchuu. وصيغة المضارع في الفعلين لحكاية لا للماضية. هل أدلكم، إسن قجيلچو، على من يكفله، nama isaa if qaburratti isin qaceelchuu? Isa kana, mucaa kana, dhalaa hunda yogguunii fi gartee eenyuun luuysise jaan, harma nama tokkollee luuguu dide. An nama tokko kaa ilmoon jalaa kute tokkoon beekaa itti isin qaceelchuu. هل أدلكم على من يكفله، nama isiniif isa kana guddisuu if qabu. فرجعناك إلى أمك، si deebifne duuba. Fa'attiin فرجعناك، fa'attiin فرجعناك عاطفة على محذوف تقديره فقالوا دلنا، nu qaceelchi irratti. فجاءت بأمك، ummaa teetiin kan dhufte. فقبلت ثديها، duwwa gartee kan dhungatte harmaysii. فرجعناك إليها أي رددناك إليها أي رددناك إليها بما لطف الله لك من التدبير كي تقر عينها، akka ijji haadha tanteetii das jettuuf، ولا تحزن، akka yaaddooyneef، أي لا يطرأ عليها الحزن بفراقك بعد ذلك، وإلا فزوال الحزن مقدم على السرور. حاصل قصاتنا، واصل قصة ردائه. آسيان أرادته لرداء، آسيان mucaa kana hoosisoota irra ni fidde. فلم يقبل، hin qeeballe، امرأة، dhalaa takkallee harma luuguuf hin qeeballe inni. فجعلت تنادي عليه في المدينة ويطاف به، يرد mucaadhaan naannawaa، ويعرض للمراد فيأبى، ويؤرد نلفدم للمرادي توصف تر فيأبى. وبقيت أمه بعد قذفه في اليم مغمومة، haati isaa yaaddooyteeti hafte. فأمرت أخته بالتفتيش، mee biyya keessa deemi waa barbaad، لعلها تقع gartee على خبره. فبصرت به في طواف، osoo naannoytu obboleettiin garte. فقالت أنا أدلكم على من يكفله لكم وهم له ناصحون. فتعلقوا بها وقالوا أنت تعرفين هذا الصبي؟ mucaa kana ni beeyta؟ فقال hin beeku، ولكن أهله من أهل هذا البيت الحرص على التقرب إلى، warroota tokko ka mooticha kana fedhaniin beekaa, warroota tokko ka mooticha kana fedhan. Yokkana jette malee ni shakkan. Ka mucaa kana ni beeytaati? Hin beeku, warra mooticha kana jaallatuun beekaa. والجد في خدمتها كان. فتركوها وسألوها الدلالة، فجاءت بأم موسى، فلما قربته شرب ثديها، فسرت آسيا وقال الله كوني معي في القصر. Haadhuma isaa tanaani fooquma tana keessa dalagaa rabbiitii ban. Harma nama hundaa luuguu dide, rabbiin akkatti deebisuu deemu beekaa mere. Nama tokkoon beeku obboleettiin jennaan, mucaa kana ni beeytaan? Beeku. Namaan ani beekuun nama isinii rifatu, nama isin jaalatu adeemiti. Finnaan harma yogguu dura qabde luuge, asuma fooqii keessa taa'i jetteen. ما كنت لأدع بيتي وولدي، ani gartee mana kiyyaaf ilmaan dhiisee arman taa'u، ولكنه يكون عندي، feetan na bira isinii haa taa'u jette. Yoo feetan na biratti isinii haa luuguu jetteen. قالت نعم، humaa rakkoo hin qabu. Faasanat ilaa ahli faahsanta ilaa ahli zaalika albeyt gaayata al-ihsaan faahsanat jechuu tolan yoo oolte ilaa ahli zaalika albeyt gaayata al-ihsaan واعتز بنو إسرائيل بهذا الرداء والنسب من هيا كي تقر عينها أه؟ كم آل عمران keessa maal jennu? Eh? Jaartii Imraan ka. Eh? Hayya anta ta'rifiina kana arsalat Aasiyatu ilayha an ji'iinii biwaladii liyawmi kaza haa guyyaa kana akkanaa kootu wa amarat khadamaha wa man laha khaadimallee kanniteefii wajjiin ergite khaadimallee kanniteefii wajjiin ergite فأخذ موسى لهية فرعون فأخذ موسى لهية فرعون فأخذ موسى لهية فرعون وتقدم ما جرى لهم وقتلت شنيسان تن نجيفتئت eega guddatte nafsan nafsee qibxiyyootarraa ni jeefte nafsee qibxiyyootarraa ni ajjeeste wakazto boksiin dhooyitee maaliin dhaye jarri itti wal himannaani boksiidhaan dhaye boksiidhaan dhaye hayya hiina istaghaasa bika al-israa'iliyyu kamaa ya'tii fi suurati al-qasas وكان طباخا لفرعون فنجيناك من الغم ذاك 30 سنة عمري موسى دا غزي سنة متى صدم نجي سباب نيادو جلا الذي نزل بك بسبب قتل القبطي خرالمان tokkoffa qixaaxa addunyaa jalaa si baafne qisaasaaf kan ajjeefaminati fa asbaabil madiinati khaa'ifan yataraqabuu sanka lammeessaan iqaabanaa qixaaxa keenya jalaa si baafne idh qataltahu bighayri amrin minnaa osoo nuti ajjeesi siin hin ji'in faghafalnaa laka zambaka hiina qulta rabbi innii zalamtu nafsii faghfir lii wa kaana qatalahu lilkaafiri khaxa'an wawafaqnaaka lilhijrati ilaa madiyan meeqaan lakkaa'emma shani ka wafatannaaka futuuna wafatannaaka futuuna si mokkorre mokkoruu si mokkorre wafatannaaka futuuna akkasuma ja'ameeta Si mokkoruu si mokkorre mokkoriinsi al-amru shaaq wa kullu maa yubtalaa bihi l-insaan wal futuunu yajuuzu an yakuuna masdaran kathabuuri ay ibtalaynaaka ibtilaa'an mokkoruu si mokkorre waqtabarnaaka ikhtibaaran wamtahannaaka imtihaanan mokkoruu si mokkorre ay wa owqa'naaka si argamsiifne mokkora keessatti tokkoffa min dhaalika mokkora sanirraa tokko haati tante hamalat bika fi sana allatii kaana fir'auna yasbahu fiha al-abnaa Haati tante amata Fir'oownaan ilmaan kee saqqalu keessa gara si qabuun nuti qalma jalaa si baafnee si mokkoruu si mokkora. Lammeessaan haati tante alqatka si derbite ba'ar keessatti ba'ada wada'ika eega dhaluu keeti ba'ada eega wadi'ika eega kaayamuu kan keetiitiif taabuut sanduuqa keessa faltaqataqa aalu fir'oon wa aanou ni yaaddoon bitarbiyatika wa ri'aayatika takka lama sadeessaan annaka imtana'ata ni didde luuguurraa illaa min sadii ummika wa kaana zaalika wasiilatan ilaa irjaa'ika ilayhaa meeqa. Takka, lama, sadii. Afreessaan annaka akhazta lihiyata fir'awna faqadiba min zaalik. Kareefu jenne san ni balleesse bakka sanitti hayyii je'e. Fa'akhaza Muusaa lihiyata jechu lihayyat lihiyata areeda isaa qabe. Kanuma mucaan xiqqaa osoo xiqqaa areeda isaa qabe. Ee. Wataqaddama maa jara lahu inda zikri al-aqda. Areeda isaa qabe. Faqadiba min zaalik wa araada ni fedhe qatlak lowla an qaalat zawjatuhu innahu sagiir laa yufarriqu bayna aljamrati wattamra wa utiya lak bihimaa fa akhazta aljamra qilee fudhatte. Katti aanu hiina qaxalta alqibxiyya wa khuruujak ilaa madyana haariban mokkoriinsa Rabbiin mokkore jirraa beek. Areeda Fir'awna akkana qabnaani akha kun ka ammaanuu areeda kiyya na qabu je'ee qal haa qalamuu je. Aboo mucaan xiqqaa homaan beekuu dhiis dhiis. Oromoon kanaafi akki ja'an harree ilmoo qabdu hin fuudhanii ja'an duratti. Harree ilmoo qabdu hin bitan ja'anii hin bitan ja'an. Ni galte ka. Eh? Ni galte ka bakka irraa bitamte. Bakka irraa bitamte bakka irraa bitamte galti. Akkas jechuun maal? Akkas jechuun ka. Bakka irraa baate sanitti deebiti. Jaalalaa hirtaa ta'a. Eh? Jaalalaa hirtaa ta'a fi. Jaalalaani. Jaalalaa hirtaa ta'a kaga jaalalti ka jaalalti. Ilkeen suni galtii bakka irraa bitamte. Karaa walal. Akkana jechuun harreen baananii bar isaan. Intala baananii bar. Eh? Intala baananii. Amma isiin sii jaartii. Wanni rakkoo qabdu isiin sii jaartii. Ilmoo dhiiraati qabdi. Kaatee jaartii teetii garafte. Ala kana dhaabbateeti boo kana laflaaffaa. Sa yoon ol deebi'ee hedha yoo. Aluma san dhaabbatee ka ka xiqqaa dhakaa fuudhee vuu dibbe. Haayya. Wanni namni sodaatuuf kunoo isii tan. Ibiddarra mana jaaranii jettan. Eh? Ibiddarra mana jaaranii jedhan. Sanii jedhe. Ee. Hayya. Akkasitti Aasiyaa Rabbi kaaseefii yogguu inni areeda qabe ka ajjeesuu deemu mucaa xiqqaa. Akkasi dhiisii jetteen. Hayya torbeessaan falabista siniin amata 10 teeyse warra Madiyan keessa Shu'eybi bira. Re'ee tiiysaadhaa akkasi intala isaa sii kanne khaddamtee ama 8 2 tti idaateefii kamaa yaatii fii surat al-qasas meeqa haasofne 7 falabista summa ji'ita alaa qadarii yaa Muusaa likkumatti ee wasalta fii masiirika haazaa ila al-makaan allazii naajeytuka fiihi. E fi waqtin mu'ayyan yeroo beekamtuu wakarrara qawluhu yaa Muusaa jechuu tashriifan lahu wasxana'tuka saddeetteessaan tan an si maraxe lubbuu kiyyaaf si maraxadhe ey ikhtartuka min beyni nnaasi linafsi ey li'adaa'i awaamiri Akka ati dirqamoota kiyya geessituuf je'ee. Maa sayati min alam qasfi kana gartee dhugaadha. Hoggaa sun hoggaas hayya saddeetteeysaan lubbuu tiyyaafiin si maraxadha. Akka dirqama kiyya geeysituuf laa linafsika walaa liahadin gayraka walistinaahu ifti'aalun min assuni wasxana'atuka linafsi watakhsiisuhu bittakriimi walijlaal matagalli dubbii annii ja'altuka min khawaassii yoo dubbiin sii galte Biyya keessaa wanniniin as isin baasee akka qaraaxas isin godheef wasxana'tuka linafsii adeero maaliifiimi akka galtee. Addunyaarra lafa dhooytuufiimi. Wasxanaatuka linafsi. Nama meeqaa ganda hafe ilaali darasicha jechuu bar. Gandarraa yaate kana nama meeqaa gandarraa deemtan kan? Lakkoofsan qabu ka. Wasxanaatuka jechuun akkan. Si kaaseetiin ganda keeysa ka'ii deemii ilmii tiyya tana qar'i je'e. Ifiifiin si maraxadhe. Gaafa galte addunyaarra lafan dhayini nama qaraasisii, nama barsiisii. Biyya qajeelchi sii galteeti dubbiin. Hayya. Idahab finne saddeettan. Kadhaan malettu waa meeqaan sii deemii kunoo dila kana jechu. Yeeyi. Eh? Eh? Maryama ta Muusaati jechuun akka obboleettii isaati tamiin jeeyisi reefu kamiin je Maryamii tamiin je غير أم موسى je Maryamii haadha Iisaa kan ta'in غير أم Iisaa غير أم Iisaa haadha Iisaa tan ta'in obboleeytii Muusaati. Hay beeyta kaa'ee hay beeytee mucaa kana ni beeyta jennaan hin beeku nama immoo isin jaalatu takka warra ilmoo dhabee jiru warra ilmoo hin argatin kaluysisuu isaatiif hawwu saniin beekaa jetteen. Eh? Mala rabbiin kannee orma sana. Ee kaan ijjeessaniimi siyaasaa bar dubbiin siyaasa jechuun tun sii galtee dura siyaasa jechuun sii galtee kijiba jechuu bar. Siyaasa jechuun kijiba jechu. Idhaab deemi anta wa akhuuka akkana gartee dhugaadha. Akkas jeemi. Idhab simarata idhab deemi anta atii fi obboleessi kan kee deemi deemaa jeemu deemi jeen. Anta wa akhuuka bi aayaatii aayaata kiyyaan deemi. Sii fi obboleeysi kankee, abbaan guddaan Muusaadhaa tanaafi fuudhii deemi. Izhab anta wa akhuuka. Waadhaa kalaamun mustaanafun armaa ka'uu deemti. Haa deemu obboleeysi kee Haaruuniis. Walukuwwatu almushaaraka fil wilaada min axxarafeyn. Biaayaatii aayaata kiyya saylaniin. Yuriidu al-aayaata allatii al-aayaata tisa'a allatii anzaltu ilayhi anzaltu ilayhi wa in kaana wuquu'u ba'dihaa bil-fi'li wal-muraadu al-asaa wal-yad fa fii kulli minhumaa aayaatun shattaa walaa taniyaa hin laafinaa fii zikrii walaa taniyaa hin laafinaa fi zikrii na zakkaruu keeysatti ee fi mudaawamati zikrii lisaanan arrabaan wa janaanan humnaan fa innahu aalatun litaasiili kulla almaqaasid. Alhikmatu fi haadha takliifi anna man zakara namtichaan yaadate guddina Rabbii olaanee wa istakhaffa khayru waa hundinuu isarra laafaa je walaa taniyaa je illaa walaa taniyaa idhabaa ilaa fir'auna gara fir'aunaa deemaa atoo walaa taniyaa keessa waatu jira gaa yaa darasicha walaa taniyaa siifii shariika warri wajjin galtan hundinuu hin laafinaa yogguu galtan jechu hin laafinaa jajjabaadhaa Jajjabaadhaa! Deemaa gara Fir'oownaa, Haadhaa amrun wa khixaabun lahumaa jamii'an bizziyaad. Deemaa, bizziyaad. Muusaa haadiru wa Haaruuna ghaa'ib. Immaa bixariiqi tagliib. Idhabaa ilaa Fir'oown. Immaa bixariiqi tagliibi limuusaa. Li'annahu al-aslu fi adaa'i risaala. Innahu fir'aawna kun xaqa daangaa dabre qooqe ganda keessaa kanumarra jabaa dura dhaqani. Idaa ammaan Muusaa bichaan ja'a yoo nuun jenne yoo min baabi tagliib. Waqas ni qassase Muusaa waahada bilamr biziyaabi fiimaa taqaddam waja'amahumaa hunaa tashriifan limuusaa biifraadi. Muusaa sadarkaarra godhuufi izahab jeen. Armattoo izhabaa jeen. Ilaa fir'awna innahu xaqa achi gubbattoo idhaab jeen. Muusaan darajaarra qabaachuufi achi kophu dubbate. Waqiila inna fi haadaa daliilan ala annahu laa yakfi ziyaabu ahadihima. Ana rabbukumul a'laa faquulaa lahu qawlan layyinan jecha laafaa isaan ja'a. Ay kallimaahu billayni suuta dubbisa warrifq osoo haala nammeeysin gorsa ajaa'ibaati as keessa jira gaa. Yaaboo nama jajjabaa hundaa'uu gandatti suutuma waatti himaa jechuu adeeroo ilmaan kiyya. Fudhattu fudhadhu namaan hin jiin. Fudhattu fudhadhu. Gurbaa gutaantiidhaan qaama dhiqachuu jiru boo Qullaa sejjitee dhiqatta jazba maare hunga jee arrabsee bar bada dhamaa maal akkana boo bishaan kun keeti haaya qaamni kun keeti quxaantii firraa baaseeti qullaa ejjee bishaan koottu na dhoorki jeen amma duraan qaarrichi kun gutaanti qabaame Eenyuutu irraa baase? Firraa gabbaasee gutaantii qullaa dhaabbatee bishaan raasaa kaayisiis. Koottu jeen amma na dhoorki jeen. Amma dubbii dhoowwituudha beek. Laaleetuma dantaa kee kaa duwwa jee biraa qote qaallicha dileeysee. Kanaaf yogguu da'awaa godhan suutaa barbaachisaa jechu. Fir'oon namaa keessaa khassas ba'ada an kaanati da'waa aammatan awwalan duraan maal jeen idhaab anta wa akhuuka biaayaatii walaa taniyaa fi dhikrii jeen daawaa godha hin laafinaa jeen duraan amma Fir'oon deemaa jeen qaayiduma rabbiiti kaa kun takkaa qaayiduma da'awaatiitu jalqaba deemaa da'awaa godhaa darasoota kiyya jechuu taate. Keessattuu namni isin itti da'waa gootan damiina biyyaatii fi abbaa gadaa bakkattii san qabadhaayii jechuun ta'a. Yoonifi nama gandaan deemu qabanoo kaanis qabdee gartee jechu akkaan. Ee. أمر الله موسى وهارون بالذهاب إلى فرعون لقطع حجتي فرعون برا حجة في تودا في اتلاقى جين jecha laafaa isaaniin ja'a isaan ja'a Aayata Qur'aanaa kaani waghluz alayhimi wal hin dhabu waghluz jecha jabaa sangaa warra rabbiin kun qaallichi kanaa isaan beeke akkana godhi jaan waqiila amara Allahu Muusaa billeyni ma'al kaafir muraatan lihaqqi tarbiya takkaa'oo Muusaa kana wanni kana jeeni Si guddiseetii mee suutuma ji'i. Summa allala la'allahu yatazakkaru gorfamuun fir'awna waan ati itti geessite aw yakhsha takkaa'uu sodaatuun isaa ni kajeelam. Rabbi sodaatu qaalaa rabbanaa innaa nakhaafu an yafruxa akkana jaaniini. Nuti ni sodaanna wasanaa bahuudha sodaan. Nanaa nakhaafu. Fir'awna kana innaa nu da'uwnaahu ilaa maa amartanaa an naduu ilayhi. Wasanaa bahuu ay yaj'al alaynaa bil'uquuba walaa yasbiru ilaa tamaami da'wa hanga nuti dubbii fixannuu nun eeguu boo kami isin dhawichaan nurra qubata oo an yadaqa takkaa'uu gartee nu jallisuu ay an yazdaada xugyaanan fayaquulu fi sha'anik maa laa yanbagii takkaa jallina isaa keessatti wasanaa bahuu takkaa nu jallisuu keessatti ow takkaa nu jallatuu takkaa nu jallisuu Rabbuma isaan isin itti amanaa jettan kanaa uumee fida akkaan godhuu gartani duraan jala jee taa'u jiraa mire fidaamee akkaan godhuu gartanii je'ee li'aziimi jura'atihi wa qasaawati qalbi yaa boo nama jallaa jalatti hin deeman rabbuma sanuu maal godhe kajuu hin jiru zamanuma kanaa kan amma afaan namni gariin jiru hin jiru kaay aboo rabbi sodaadhu akka deemaa rabbuma sanuu maal godhe kajuu jira. Na'uuzu billaah. Haaya, akka namni akkas ta'u hin godhan. Gizee namni tokko daangaa dabruu deeman ni dhiisan. Yeroodhaaf tasgabbaawi mee. Rabbii maqaa itti hin dhawan. Mee tasgabbaawi. Yoo arrabsellee suma tasgabbaawi ka ja'an kana haa arrabsu malee. Hoo Rabbii jii baleeysoo hoo Rabbii jii. Haaya. Tokkootiitu gara mi'aayi kana sheeka tokko namni tokko duunaan jalatti ichi siqee dhalaa tan yaa obbolii Rabbii ji'i kaa osuma yaa obbolii Rabbii ji'i kaa ju'uutii harkaan qabate. Isiin Rabbii ji'i akkana if duraa achi derbitee sheekaa bar. If duraa achi derbitee maaree keenya dhabee isumaa'uu derbite. Inninis yaa obbolii Rabbii ji'i kaa osuma ji'u harkaan tokko. Inni ni quban qabu rifatee rifatee fiixuma jiin. Akkam ta'e yaa sheekha? Eh? Rabbii jiin oo'ini us jaan kaa inni fi. Rabbii jii obbolii us kaa. Rabbii jii osuma juu obbolii rabbii jii us kaa jeen. Woohii kina dura isiin qubumaa hun qabdu numa derbitee. Anan ganumattiin itti gabbee dawaa itti eegalee ni ustamu isiinii irraa achuma us. Inni achumaan fiigaati mana keessa mana kaan keessa yaa sheekh ani nafne barree hujeennay. Hanga ati mana keessaa dhiira ussisiiftuun ala gabbeeniin ussisiise jee ifiifuu harkaan qabadhee. Ayya jarri gizee san irraa oowwituudha jechuu kiyya. Qaala Ee qaalaa rabbanaa innaa nakhaafu qaala ee qaala laa takhaafa hin sodaatinaa innanii ma'akuma ana isinii wajjiin jira ana isinii wajjiin jira asma'u niin dhageya niin arka niin dhageya waan inni isinii deebisaa godhu niin arga. Laa takhaafaa qalbii teessan keessatti fa'atiyaahu dhaqaatii faquulaa innaa rasuulaa rabbika nuti Rabbiin nu erge rabbii kee rasuulaa rabbika ergaa rabbii keetiiti Hayya fa'atiyaahu deemi deemi fa'atiyaahu gartee itti ni dhaqanii faquulaa ni jaaniin innaa rasuulaa rabbika nuti ergaa rabbii kan keetiiti nu wajjiin gadhiisi ummata banii Israa'el nu wajjiin gadhiisi isaan hin qixaaxinni dhugaa gartee nuti sitti dhufne bi'aayatiin Mu'jizaadhaan sitti dhufne. Wassalaamu alaa man ittabaa Wassalaamu nagayni haa jiraatu alaa man ittabaa ludaa alaa man ittabaa ludaa nama qaceelloo jala deeme irratti. Innaa qad uuhiya ilaynaa. Innaa gartee nuti qad uuhiya jechuudha dhugaa beeksifni godhame ilaynaa gama keenyatti. Anna al'adaaba. Anna al'adaaba adaabni gartee alaa man kaddaba. Nama kijibsiise irratti jira jechuudha. Ammaasis kan garagale irratti jira jechuudha. Ni jeen jechuudha Fir'oownaan. Faman rabbukumaa yaa Muusaa? Yaa Muusaa Rabbiin keessan lamaan eenyu? Qaala ni jee Muusaan Rabbuna alladhii a'axaa. Rabbiin keenya isa nuu kannaa ta'e jedheeni. Rabbiin keenya isa gartee kannaa ta'e. Kulla shay'in cufa waa hundaatiifuu khalqa uumaa siiti. Eeganaa gartee kan qaceelche. Maalli haalli ummata duraa mee maali gartee jedheeni. Qaala ni jeen ilmu abii qoomsi isii inda rabbii rabbii kiyya biratti tahaadha. Fi kitaabin loohal mahfuuz keessatti. Laa yadillu rabbii walaa yansaa. Rabbiin kiyya laa yadillu jechuun waan khaxa'u walaa yansaaniis hin irraanfatu. Rabbiin sanuu ka isiniif godhe dachii ka isiniif godhe mahadanii akka firaashaa ka isinii godhe. Wasalaka lakum fiihaa wasalaka lakum isin gartee dhugaadha wasalaka kan godhe. Isiniif isii tana keessa subulan karaa ka isinii godhe. Takkaa wasalaka jechuun ka laaffise. Isiniif isii tana keessatti karaadha. Wa anzala gartee kan buuse mina samaa'i ji'a samiitii maa'a. Bishaan kan buuse. فأخرجنا به فأخرجنا به bishaan saniin kan baafne. أزواجا Azwaajan gosoowwan min nabaatin shattaa meyra gartee adda addaa takkaa hedduu ta'e kan baafne. كلوا ورعوا ونعامكم Kuluu wara'uu wana'aamakum kuluu nyaadhaa jenneen jechuudha wara'uu tiisaadha beeylada tiisanii. إن في ذلك لآيات Inna fi dhaalika mazkuura waan dubbatame kana keessatti la aayaatin daliilaatiitu jira li'ulil nuhaa warra gartee aqlii qabuufi warra gartee aqlii gartee qabuufi faatiyaahu jechuudha faatiyaahu isatti ni dhufanii faatiyaahu jechuudha isatti ni dhufanii kana gartee dhugaadha. Itti dhaqaatii faquulaa ja'aan faquulaa lahu innaa rasuulaa rabbik nuti ergaa rabbii kan keetiitti qad arsalnaa qad ursilnaa ilayka nuti gartee sitti ergamne falitiyaanu hunaa itiyaanni armaa kun deemuurraa fedhamaadha. فأرسل معنا بني إسرائيل جي بكتي بروتي فأرسل أرمن جرا إيه قال لك سنو ولين أمة بني إسرائيل قال لك سي إن قبرهم فتنين وجيني قال لك سي جانيني أي نذهب بهم إلى أرضهم غربية ثاني ديمناني كرا فلسطين ديمناني وكانت مسكنهم وفلسطين كان قرتي هي بلاد التي بين الشام وأرض مصر. ولا تعذب مكانتي سان كتاتني بتسخيرهم إياهم في شاق الأعمال بولا قچسيفتو تنديسي جارمي هما غوسفتو خندي جارمي هما إسان غوسفتو خنديسي دخا كانت إسان چبسيفتو خنديسي دخا كانت إسان غورسفتو خنديسي بيه كانت إسان غورسفتو خنديسي. وقد كان المصريون يستخدمونهم إساني في بير ساني تيتف قدم سيسنجي دير ساني جلا قلنجي دير ساني جلا قلن. وإنما بدأ بهذا الطلب دون دعوة هذا الطاغية وقوم إلى الإيمان لأنه أخف وأسهل من ذلك. إساني كيف أرسل معنا إساء الرحمة لا تنابي سر إيغلن إسان كتاتنا عذاب هما خنان نوتي ستدون بآية من ربك معجزة ملتو تاتي ربي كيت الراس تدفن والسلام على من اتبع الهدى. قجلو ناجرات نما قرتي نجيني هاجرات نما قجلو جلدي من رجانين بريسان جانين يه إيه نكبغا qaalicha keessa mooticha bira deemnee naan koo taa'uma jeeni hin kan wa aba yogguu qaba qabanii bannamu mandaqu ka biyya bulchu keenya kuni qaaxiruma godhattee akkasitti biratti seentaa waraanni ni beekan isaanii isaan yaamee nama biyya namarraa fudhatuu deemu haa maal jettaniin gaa mircaa nama mircaa nama wajjin seenuu deemu mootummaan akka fidee sun beektu akkas haa qaala inni qad uhiya ilayna mu'jizaa rabbi irraa ta'een si dhufne nagayni haa jiraatu nama qajeelloo dala deeme irratti wassalaamu alaa man ittaba alhuda وفي هذا ترغيب خجل جسو كيس جل إنا قد أوحي إلينا دقي يا فرعون نتبي سبني كما كين يقدمه ربي نهمه عذابني على من كذب وان نتتنما وام نتنم نما كجبسيسه وتولى إسير غرغل الرجرجيچو وجاء بمعنى لا يا فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى فأنذرتكم نارا تلق قال فرعون نجين إيجي إسان التيم بودا فمن ربكما يا موسى أوديس بدا شيكي جين شيكي بيدا فمن ربكما يا موسى شيكي مي أوديس نمتو خاكي بلون ديم نغندي مال جان أبو شيكي نر مال جان شيكي. Faman rabbukumaa yaa Muusaa? Faman ilaahukumaa allazii arsalakumaa lam yaqul faman rabbii hin jenneen. Maa quulima innaa rasuulaa rabbik. Nuti ergaa rabbii keetiitiin jenneen. Lighaayati utuwwi qaallichi ni badaadha. Ni mataa jabaadha. Takkaa nama akkasii hin agarree jedhe. Milikanni mee jennaan isaan maal jedhaniin innaa rasuula rabbika jedhaniini akka je'een inni faman rabbukumaa yaa Muusaa. Rabbiin kiyya eenyu jenneen. Hangasumaa'uu jechuu maqaan na xuraawa je'ee ka. Ana rabbukumul a'laa nama jechuu jiruunii isaanoo dhaqanii maal jedhan? Eh? Ergaan mootiin sodaanne jedhan moo maal jedhan? Nuti rabbi ergaa rabbii keetiiti. Rabbiin nu erge jedhaniin. Faman rabbu fa'attiin faman rabbukumaa fa'attiin fasihiyya li'anna afsaatan jawaabi sharti muqaddara taqdiiru idaa kuntumaa rasuulii idaa kuntumaa rasuuley rabbikumaa rasuuley eega ergaa rabbii keeysan lamaanii taatanii hii fa akhbiraa mee himaa man rabbukumaa Rabbiin isin erge mee himaa isarraa haasawa. Faman rabbukumaa yaa Muusaa qaala rabbunaa akkana jedhaniin isaan qaala Muusaan ni jee deebisaa godhuudhaaf rabbunaa Rabbiin keenya allazii isa gartee aadaa kulla shay'in khalqa cufa uumaatiituu gartee suuraa isiidhaa kakanneefi wa shaklahu allazii yuxaabiqu gartee almanfaata Waa hunda bineensoota, namoota, jinnoota, waa hunda makhluuqa hunda gartee bifa isiin maltuu taate. Alladhii aaxaa kulla shay'in khalqa. Qaala Fir'aawnaan ni jee famaa baalul quruuni luullaa. Eega akkas taate ummanni asiin dura dabareen eessa jiran? Ummanni armaan dura kutee eessa jiran? Kayfa mahaalul quruuni almaadiya? Wamaa khabarul umamil khaaliya? Qawmiin Nuuhi eessa jirti? Aadii fi Samuud eessa jirti? Wamaa jaraa alayhim min alhawaadisi? Himattiin istifhaama. Maa baaliitu bikazaama. Famaa baalul quruuni luulla. Qaala Muusaan ni jeen deebisaa godhuudhaaf ilmuhaa. Beekomsi isiidha inda rabbi min alghuyuubi waan namarraa fagaatee jiru waan san hin beeku. Fi kitaabin laa yadillu. Kitaaba Lu'ul Mahfuuz keessatti taa'aadha laa yadillu Rabbi Rabbiin kiyya waan dogongoru jalqabatti isi walaa yansaa ni isin irraanfattu. Rabbiin waan isin irraanfatu. Haya kana mana irraanfanne Rabbuma akkas jechuun ni ta'a. Rabbi si haa yaadatu. Haya kana man irraanfanne Rabbumaan du'aaye takka. Taanuu akkam jaan? Rabbi si haa yaadatu. Nama tokko waa kanninaan ah haya Rabbi si haa yaadatu. Rabbiin ni irraanfata jechuu jala jira. Rabbiin ni irraanfata jechuu jala jira. Walaa yansaanii isin irraanfatu alladhii ja'ala lakumul arda. Rabbiin san isa isiniif godhe gartee jedheeni alladhii ja'ala lakumul arda. Rabbiin isa dachii isiniif godhe. Alladhii ja'ala lakumul arda mahadan. Rabbiin kiyya kan hin dogongo kan hin qaxaan kan irraanfanne isa dachii akka firaashaa isinii godhe. Wasalaka lakum fiihaa subulan. Ka laaffise isiniif isii keessa karaa. Waja'alnaa fiihaa fijaajan subulan la'allakum la'allahum yahtaduun. Wa anzala ammaatis Rabbiin kan buuse. Wa anzala buuse mina samaa'i Rabbiin kan buuse jihaa samiitii bishaan. Faakhrajnaa bihi faakhrajnaa bihi wasalaka lakum fiihaa subulan. Wa anzala nuzuula rooba kan buuse. Jihaa samiitii maa'a faakhrajnaa bihi bizaalika almaa azwaajan duwwa gartee kan ba'as faakhrajnaa jaagaa rabbii jechuu jira isaan ka ba'as gosowwan min nabaatin shattaa meeyra adda addaa meeyra adda addaa kuluu Kuluu jumlaan tun haaliyyaadha taate. Maalirraa? Damiira fa akhrajnaa irraa. فأخرجنا كلوا فأخرجنا به bishaan kanaan baafne mayra gosa gosaa azwaajan gosa min nabaatin shattaa meyroota adda addaarraa meyroota adda addaarraa kulu nyaadhaa haala jenneeni isaanii baaf kam ee ka isiniif godhe dachii akka firaashaa ka isinii baase wasalaka lakum fiihaa ka godhe takkaa ka laaffise isiniif isii keessa subulan wa anzala ka baase ji'aa samiitii ma'an fa akhrajnaa ka isinii baafne ka isinii baafne rooba saniin meyra gosa adda addaa ka je'e jechuu gaa qaala ilmuhaa inda rabbii fi kitaabin laa yadillu rabbii walaa yansa ee fa bizaalika almaa'i azwaajan لخطاب أهل مكة فقال فأخرجنا وهذا تمام كلام موسى ثم بعد ذلك أخبر الله تعالى عن صفة نفسه موسى وان جئن جئ ربيني في الراتكا اتيمو جئ تتميما لكلام موسى كلام موسى بكان جئ لخطاب آل مكة فأخرجنا به بشان سمي بوبنين سني بافنه ربي جاءتنا warra Makkaati dubbii Muusaa bakkaan gayuuf gosa meyra adda addaa haala kowni haala nyaadhaa isiniin je'oo taaneeni isinii baaf tiifadhaa haala isiniin je'oo taaneeni beeyladaa keeysan tiifadhaa haala isiniin je'oo taaneen isinii baaf inna fi dhaalika mazkuura waan dubbatame kana keessatti la aayaatin waan tokkichummaa Rabbii irra nama qaceelchuu jira. La aayaatin kuluu wara'uu an'aamakum kuluu wara'uu an'aamakum inna fi dhaalika la aaya inna fi maa wasaftu lakum min qudrati rabbikum wa adiimi sulxaani li'ulinnuhaa warra aqlii qabuuf li'ulinnuhaa warra aqeeyli asaabi luquulil kaamila annaahi anil abaaxiil warra gartee baaxila irraa gartee if dhorku ayya aya ilmi rabbi isin haa kan ilmi rabbi isin haa kan maaddaadha ishee khilaafaat rabbi isin irraa haa qabu khilaafaat rabbi isin irraa haa qabu usuulaas ni eegalla kitaaba usuula ni eegalla fuulduratti warroota gandaa beeshi ni qaraati ha ganda jiruus ganda eegalaayi kaaniis koottaayi guyyaa sabti ganama dhufuu ni dandeeysani subiimo subiimo.